Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qidduu Yuutiib marti keessan siniin jechaa egaa Abiraamii isanii yeroo darbee balleesseef dhiifamaa simmeetaawwii ta'eenii akkasumas immoo hiriyaa koosaa Ermeelaa kanan fidee dhufee fi akka ishiin na amantu jedheenii yoo jedhu dubbateetoo jira jechuudha. Ana akka kootti isaaniinis miti kan amansiisuu qabdu turte yaadaan kaameraan alaa osoo teessistee haasofteetta ta'ee si amanus dandeessi jedheen yaada jechuudha. Abiraam ammaa wantoota Ruutaan hin amanneef lamaan ni qaba jechuudha. Inni waan hundumayyuu irraanfadhuutii dagadhuutii ana wajjiniin adeemii nagaas turre miti maaliif waan argitee walitti funaantee dubbii kaastaa yoo jedhuuni dubbateetoo jira jechuudha. Kuni jireenya wanta ta'eef homaa tokkoyyuu isaan irraanfattee bira darbitee jiraachuus hin dandeessu. Osoo Abiraamii jireenyicha keessaa yookiin immoo wanta kaleessa balleessaa ture keessaa baay'ira ta'e amma tokko eeyyeeyyuu jedhama jechuudha. Nama tokkonis immoo akka ittiin deebinee fi gorsaa adeemuu jechuudha. Garuu Abiraamii ishii kana bira yeroo dhufe dhaqeetii ishii sana biraa yeroo jaalalaa akka didallantuu hin barbaadu akka si kaffa'us hin fedhu. Ati anaa fi yeroo rakkoo koo yeroo gidiraa kooti na wajjin nama taateedha jedheetoo ishii sanaan ni sossobaa. Ishii kanaan immoo isituu dubbii qabaa ati waan qabatte tokko gadi hin dhiistu jedhaan jechuudha. Maaliif jennaani madaa qabdi kana durayyuu jechuudha. Dubartiin immoo yeroo garaatti baattuu fi da'umsa irratti dhiirri miidhe hin irraanfattu godaannisa ta'eetu keessa ishiitti afaa jedhamee jira jechuudha. Yeroo sanas argitaniittu akkamittiin akka isaan dabarsanii har'as illee erga deesseellee jechuudha. Wanti ishiin arrafattee boqotte tokkollee hin jiru jechuudha. Yeroo hundumaa haarii yeroo hundumaa gadda jechuudha. Yeroo qophaa ishii taates sanuma maatii ishii birattis illee sanuma jechuudha. Asumaan maatiin Ruutaallee dhugaa dubbachuudhaa fi wanni ta'uu qabu jechuudha. Jajamuu qabu. Maaliif gaa'ela gidduu waan hin galuu hin barbaanneef waan hundumaaniyyuu osuma arganii dhiisanii tikanii isaadhaan simachaa jiran jechuudha. Abiraam balleessaa guddaa hangana hin jedhamne qaba jechuudha. Dhugaan siniin jedhe. Mee jechuudha bakka Ruutaa buunee jechuudha nuti shamarran osoo ilaalleerra ta'e mee akkam jettume asiin mucaa kan abbaan hin beekamne kanaat hin beekamne intalli ishiin fiddee anatu guddisee citisaa hin himu jettee kan diddee harkaa fuudheetii Ermeellaatti geessee kenne. Ermeellaan jaaladhee du'uufanii isaan ala hin jiraadhu ati na biraa akka hin deemne yoo ati na biraa deemtee qobinnatiin natti dhagahamaa qophaa koon ta'a jettee achi akkas jechuudha. Mee dhugaa dubbachuudhaa fi maal haa gootu? Maal haa gootuun jedhe isa biraaniyyuu kan inni dhaqee fi Ruutaan dhiifama gaafachuu yookiin immoo ishiidhaanii haasofsiisuuf osoo hin taane mucaa isaa ilaaluu dhaqee jechuudha. Mucaa koo yaadee eddan argee guyyaa 3 jechuudha. Inde dursaa jechuudha kanati beektu Ruutaadha moo mucaa keeti? Mucaa keeti moo Ruutaadha? Ruutaadha kanatti kabajuu qabdu mee Ruutaadha? Kanatti mee kunuunsuu qabdu sa'aatii kanatti Ruutaadha. Ruutaa yoo jiraatte mucaan kee jiraachuu danda'a jechuudha. Abiraam dogoggora qabda jechuudha. Mee haatiif abbaan maaliif dhiisa nama kana? Maaliif? Obboloonni maaliif cal jedhan? Maaliif irraa ba'an akkasittidhaan jechuudha. Ana kan gaaffii guddaa natti ta'e jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi egaa dhaqeetu jechuudha. Gateetti isaa dhiibee dhaqee balbala rukute. Gaafa balbala rukutu akkamittiin dhufteette balbala jalaasaatti. Erga balbala jalaasaatti immoo mucaa koo arguun barbaada. Mucaa koo eddan argee guyyaa manaa ta'e hin danda'amu jette. Maaliif hin danda'amne mirgan qaba seerri fayyamaa jedhe. Haa ta'uyyuu malee qe'ee warra kootiitiif yeroo hin bahe kan inni
ati akka barbaadde ta'uu dandeessu, ilaalus dandeessu, waan barbaadde gochuu dandeessa yeroo sana ittiin jechuudha. Sanaa booddee lakkee kan nan seenaa harka qabe gadi na lakkisi jetteen jechuudha. Kan hin jedhu darbatee ol seenuu barbaade muqee isayyuu seera wanti inni guutee hin jiru. Gaafa shirri guddaa Dubaay maali jedhanii kan dursu waan hundumatti maatiidha. Waan baay'eetu jira waan ta'eef jireenya namaa gidduu jechuudha. Maatii araarfatee yoo barbaade Dubaay dhaqee cidha isaa achitti raawwachuu qaba ture. Isaan garuu maatii isaanii achuma kaaniitu ofii isaanii akkas osoo seerri maatii hin guutamiin dhalli dhufe. Mee maal jettu meesii kana dhugaa dubbachuudhaaf yaadame asiinii ana baay'ee na ajaa'ibaanii nama baay'eedhaaf jechuudha. Abiraam nama karaa ta'aa jirudha. Hojjetan jedhee kaameraa qabatee nama dhufuudha jechuudha. Maaliif jireenya mataa isaatii toora galchuu dadhabe? Maaliif isaa Ruutaatti gaaffii ta'e kanaa raayititti laachuu dadhabe? Mee jechuudha. Ruutaanii dubbachuun barbaaddi haasawuun feetii garuu akka taasoftu dhabde waan dhiiftee qabdi kaa wal keessa jiru kaa akkasumas illee yeroo wayii jechuudha bilbiltee ishii waamtee amma tideessutti si wajjiniin haa ta'u gaafa Ermeellaan jettuuni ana sababii keetii waan baay'eetu narra gahaa jira kanaa booddee narratti hin bilbilin jetteettiin jechuudha doorsista akka jirudha jechuudha sinii galee inni jechuudha gaafum jalqabaa itti fidanii gaafuma sapiraayisiishinii gootu sana isheedhee achumatti isa sana xumuree gaafa isaan immoo deddeebisanii nama kana agarsiisanii lakki ani gaa'ilaan qabaa haadha manaa kofaana wal loleen jira walitti bu'een jira yoon immoo gara keetti siqeera ta'e rakkoon irratti uumuu danda'a kana jedhee dubbatee adda kutuu qaba ture inni amma kennaa fudhatutti amma fidee mana isaa keessatti kushiinaa keessa deemtee nyaata qopheessututti hanga manicha keessatti bijaamaa geeddarattutti mee maal jettu meesin eessatti mee Ruutaan balleessaa qabdi mee anaan nama akkas naan jedhatu jira kaleessa galgala jechuudha. Ruutaan rakkoo guddaa qabdi maal godhe Abrahaaminaan jette tokko jechuudha rakkoo guddaa qaba jechuudha isa dhugaan seenin jedhe Ermeellaaniitti irratti hojjette yoo jenne jechuudha amma fakkeenyaaf warri kaleessa turanii irratti hojjetanii gaafa natsiin dhuftu jechuudha achumatti narraa dhaabadhu maaf hin jenne ati manaan immoo waliin arganna jette waliin arginee taasifna jette inni garuu dursee akkamitti akka ishee faana shubbaa shubbee akkamitti kolfaa akka ture akkamitti akka faandishaatti ilkaan isaa meeqa agarsiisee kolfaa ture argitaniitoo jirtu jechuudha. Ani dhugaa dubbachuuf mucaan kun nama bakka isaan baraniiruun jedha ishee mucaan dhalate kunimee maal ergaa maal dhagaa guddatan jedhame. Gara haadhaa keessatti hiyya waca ture kan inni dhaggeeffachaa ture jechuudha. Maaliif jennaan lubbuu qabaa hin beeka hin dhagaa idda ishii faana walitti jira waan ta'eef jechuudha. Ammas dhalate isuma isaan wal caqacaqan isuma isaan akkas wal godhan. Ishiin kunis immoo dadhabde dhugaan siniin jedha bu'aa turte argitan ittoo ta'ime dhugaa bu'aa turte Ruutaan jechuudha. Itti dhagaame jechuudha. Waan hin godhin siin jedhe hin gootaa. Hojiin kee waan addaadha. Kaleessa waan ati goote argeera. Warqicha achumatti gatan kaameraa imaaniin fuudhee waan boonatti fakkaata. Garuu inni achumatti gatee ba'ee bakka isaan achi fuudhanii jechuudha. Maali kun hundumtuu? Dhugaan siin jedhe ati amma isa isaaniiyyuu endoomiyyuu maatiin Ruutaayyuu akka barbaadanitti si dhiisanii akka hidhattee ilaaltu akka maal jettu kanayyuu gara tuffiitti geeddarteetta Abrahaam isa dhugaan siin jedha jechuudha. Gara tuffiitti jechuudha. Keessa isaanii bareera eenyummaa isaanii bareera jechuudha. Haadha manaatu cimtuudhaaf malee ishiitu bakka kabaja koonxisiisu jedheetoo jira malee jechuudha. Mee maaliidhaan jedhame akkam ta'uu barbaade? Ermeellaanis akka wajjin hin taatu Ruutaanis akka wajjin hin taatu jechuudha kan inni barbaadu jechuudha. Inta ammoo akkasittidhaan har'a dubartoonni baay'een kan Abrahaam jechaa jiranii sila ati waa of harkaa qabduuf sila ati waa gochuu dandeessuuf harka duwwaa soo taateetta ta'e Abrahaam namni si jaallatu hin jiru isa dhugaan siin jedha. Garuu Ruutaan argitaniitu viidiyoo keessan keessatti argineerra jechuudha.
yeroo ati homaa hin qabne sitti dhufte har'a walitti dhuftanii jireenya kana asirra geessaniitoo jirtu jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo rakkoo koo yeroo dhiphina kooti haala hunduma keessatti ishiitu na faana ta'e naaf jettee maatii ishee dhiifteetti naaf jettee waan hundumayyuu dhiisteetti dubartiin kun miidhamuu hin qabdu namni immoo nama miidhe immoo miidhamaadha ani yoon ishiin miidhee ishiin nan dhiisteyyuu rabbi nan dhiisu jettee xiinxaluuf yaaduun ga'ee keeti jechuudha. Si galee innaa isa kanadha jechuudha. Maa rakkisan jedhama maa boochisan jedhama bayyeessus maa boochisaa baqqamee naannaa jira isa dhugaan siniin jedhe waaqa naannaa jira keessa jechuudha gaaffiin jechuudhaaf jetteetu jechuudha of duuba deebite jechuudha. Isayyuu maal jedhe waan balleessineedha umaa waan hin godhin qabu ati waan hundumayyuu akkana ni balleessetti kanatti yaaddu jedhe waan balleessinee baay'ee balleessite malee hangana kan hin jedhamne jechuudha. Isayyuu immoo maaliif roottaan si yaadeen dhufe hin jettu kan hin mucaa koo yaade mucaan eessarraa dhufe akkamitti dhufe ittiin dadhabnee miixattee meedeesse torbaan lamayyuu meen finne takkan gammachiistu takkan boochistu takka waan ta'e eeshi immoo hiriyootuma kee warra maqaa kee xureessan Kaaleeb hiriyaa keeti biti isatu Ermeelaanii bitteetu warqii itti kennite Abrahaamitti kan odeessaa ture isa ture. Isaan maa waamtee hin gaafatiin. Akkasumas immoo waraqaan kinoo isa kanaan bitame jedheeti yeroo bitame biraan turre kaleessa immoo waraqaa iyyuu itti kennee ture. Iyyuun immoo deebisee immoo buraatti kennee ture jechuudha. Waa'ee ulfa Ermeelaa sinaasa'u suuta keessanii ba'aa garaan guddachaa deema amma hin beeku jedhanis jechuudha. Kanaaf borcama buukateetu jira jechuudha. Calleedhanii bukkeetti goranii bukkeetti gortee ilaaluu qabdi danda'uun roottaan jechuudha. Isa mucaa jedhamu jechuudha. Homaa gochuu hin danda'u mucaa bakka. Garuu akkuma jetteeyyuu qeemaatii jeequun qabu gaafachina ishiin yeroo guuttee achi baatee akka barbaadetti ilaaluu danda'a. Maaliif homaa fuudhee akka barbaade gochuu danda'a. Garuu sammuu hin qabu baazabee fuudhee yuukaachuu danda'a mucaa jechuudha. Waan hojjetu immoo Abiraam osoo beeku hojjechaa jira. Osoo beeku isa dhugaan siniin jedhina. Nama hundumaaniyyuu maqaa koon dhayinaa hojii keessan hojjedhaa. Yoo maqaa koo immoo dhoftanii immoo hojjechuu immoo barbaadanitti immoo ta'eera ta'e karaa gaariidhaanii gaa'elli koo diigamaa jira. Manni koo bittinaa jira. Kanaafiyyuu haa dhaabbatu jedhee maaliif hiriyoota isaatti hin dubbatiin barbaadee jaalatee jechuudha. Inni kan barbaadaa jiru amma yoo ta'e taanaan roottaa osoo hin taane qarshii fi Ermeellaadha jechuudha. Kootota isaa jechuudha isa achii waliin dhahee qulqulleeffachuu qaba xaragee baasuuf jalaa qaba jechuudha. Yoo sana ta'edha dhiifamni ta'ee jireenya kan itti fufu malee akkasittidhaanii wanta ta'u miti jechuudha. Isa dhugaan siniin jedhee. Innaadhuma gubbaarrattis bakka isaanii akkasumas ta'uu lolaanuu ishiin illee hin deemtamoo hin deemtootuma jettuun hin deemu jedhee gittir jedhee barandaa dhaabbachaa ture jechuudha. Egaa ishiin ol galte jechuudha. Inni takka dhaabbatee takka maal jedhee seenus kajeeleera isa dhugaan siniin jedhee achirratti yoo argitaniittu ta'e garuu booda warqii isatti kennite sanas qodaa isaa segaa cabseera jedhanii fudhatee bahee jechuudha. Kanaafiyyuu isa kana siniin jechuun jaaladhaa rakkoon guddaan eenyu bira yoo osoo hin taane Abiraam bira jira. Yoo sana xaragateera ta'e haadha mana isaa faana jiraachuu mala ishiin yoo Ermeellaan deemteeyyuu boruu kan biraan dhufte jechuudhaan shakkiin keessa ishii jira. Isa kanaaf immoo akka shakkitu immoo kan godhe immoo Abiraam mataa isaati siniin jechuun jaaladhaa. Isin subscribe like naa gochuudhaanii na jajjabeessaa siniin jedha. Guddaan sin jaaladha. Guddaan sin kabajaa. Lammiiwwan koo siniin jedha. Waaqayyoon immoo galgala keessan haa bareechuu siniin jechuun jaaladha. Shalom.